Faaruun keeti yaa mootii arshiiti, nagaha buusi nabiyyiitti, aali sahaaballee walumaani. Yaa aziimu wa yaa qadiiru, murtii kan kee namni hin jijjiiru, eessa arganna sirraa dhabnaani, nu baasimee rakkoo biyya lamaani. Yaa Rabbanaa sitti abeeti, mee nuu hiri jaalala keeti, homaan taanu ati nu jaalannaani. Karaa keeti irratti jiraannaan, muslima taanee siin wal geennaan, keenna galma gahee jira yaanni. Akka malee garaa hammaata, bakka hundaa ilmi namaa wal nyaata, biyya maraa taasisimee amaani, nu baasimee rakkoo biyya lamaani. Yaa salaamuu wa yaa qudduusi, rahmata kee gad nutti roobsi, akka baanee gallu nagayaani. Yaa qariibuu wa yaa mujiibuu, nurraa qabi waan mirga keenya dhiibu, homaan taanuu ati nu tiisinaani. Humnaan deemuun aadama baaxilaati, ulee qofaa daliilli jaahilaati, dirqiidha waa hin taatu amantaani. Sin dandayaa nagaya kee gadhiisi, warra haqaa gargaarii gammachiisi, warra dharaa haa dhukkubuu mataani, nu baasi mee rakkoo biyya lamaani. Yaa Rahmaanu wa yaa Rahiimu, nurraa qabi nama dubbiidhaan deemu, ahbaashan nuu fidee rakkoo Lubnaani, nu baasi mee rakkoo biyya lamaani. Dinnee didaa mee namuma maraani, qilee nama fidaa kan ahbaashaa karaani, nu kafarsiisuuf ergitee yahudaani. Ammoo ka nama kolfisiisu, akka malee ka nama dinqisiisu, isliminnaa nu barsiisuuf Harar taa'e sabsabaani. Dhawaatumaan jijjiiratan maqaadha, gaafa duraa jedhan nu suufiyyaadha, hojii malee maal godharee maqaani, nu baasimee rakkoo biyya lamaani. Jara Habashaa sin gahee dhaabbadhaame, nu beekkannee gowwaa barbaaddadhaame, Rabbin jiru hin jettu suufiyyaani. Maqaa bareeda Rabbi nuu kenneera, isin muslimtoota nuun jedheera, kana malee keennaa mitii maqaani, nu baasimee rakkoo biyya lamaani. Yaa Rahmaanu wa yaa Ra'uufu, nurraa qabi waan olii gad nu oofu, nuu birmadhu miidhamne zaalimaani, nu baasimee rakkoo biyya lamaani. Miidhamnaa nu ijoolleen biyyarraa yaate, meeqaa kamii reeffi bineensi nyaate, si qofatuu beekaa kan nyaatame bishaani, nu baasimee rakkoo biyya lamaani. Kan ulamaa baay'ee garaana nyaata, meeqaa kamtuu biyya malee jiraata, rakkannaanuu san waaqa jenne aalimaani. Nuu dabalii kenni galanni keeti, nuu dabalii galanni keeti, hin tuffannuu kennaa kan keeti, tunummaanuu ati nuu laaffifnaani, nu baasimee rakkoo biyya lamaani. Ilma namaa naa kenni gurra keeti, sittin himaa dawaa kiyyaa fi keeti, gad liqimsi hadhooftullee dhugaani, nu baasimee rakkoo biyya lamaani. Hojjadhu mee maaliif teetta, maal qabattee aakiraa deemta, yoo aakiraa jedhan fagoo se'a gowwaani. Aakhiraa jechaan gaafa duutu, yoo malakaan ruuhii si fuutu, tokko lahdii bakki hamaani, nu baasimee rakkoo biyya lamaani. Qabrii yookaa boolloo ibiddaati, yookaa ammoo caffema jannataati, sii dhumatte achitti salphannaani. Maleeykonni Rabbiin gaafii dhiheessu, yoo amman hojjatin deebiin dandeessu, rafi namaan jedhan deebin tollaani. Namaa banan maskootii jannataati, rafi namaan jedhan hirriiba mushurraati, ee milkoofte san argannaani. Deebii wallaallan dubbiin hin hammaata, yoo amman qophaa'in akkam taata, naman baasu shangoo keessa jiraani, nu baasimee rakkoo biyya lamaani. Deebii wallaallan dubbiin hin hammaata, yoo amman qophaa'in akkam taata, naman baasu iddirii keessa jiraani. Hadiisa fi Qur'aana jala deemi. Jette jettee maal sii godhaani? Homaa hin milkooftaa karaa Rabbii qabannaani. Hin hordoftan karaa Yahudan deemte, odoo boolla bakkan lollee seente, waggaa 1000 dura nuu himan Mustafaani sallallahu alaihi wasallam. Gurbaa, maaliif akkana taata? Mataan kan kee tuucheen daaqoo fakkaata. Surree maaliif balleessita dudubaani? Duraan surreen jilbaan cituun saala. Namni ammaa qaroominatti ilaala. Bibbiintitee nu ergiti Chaayinaani. Rabbuma sii kenne areeda. Hin haadinii sirraa bareeda. Wal fakkaatuu maaliif barbaadde warraani? Nu baasimee rakkoo biyya lamaani. Diinii dhiiftee Yahudaa jala deemta. Qullaa deemuun hammayyummaadha jetta. Si kabajee kunoo Rabbiin hijaabaani. Qullaa kan kee maa dura deemta? Achii kaatu na dirqisiisa jetta. Maal haa ta'u, dhugaa qabaa gurbaani. Nu baasimee rakkoo biyya lamaani. Qaraxii dhimmaa ufsa kaalta. Akka gaangee leenjii saggaarta. Kanumaafuu nyaatamta jeedalaani. Nu baasimee rakkoo biyya lamaani. Waa uffadhuu qajeelii deemi. Lafaa ka'ee waa si tuqeemi. Ati faayaa of dhoysi jalbaabaani. Waa uffadhu, maa akkana taata? Waan sii tolu maaliif wallaalta? Hirra kaftaa qullaa deemnaani. Amma odoo gabayaa baate, way bitattaa muuzii quncaate, akkasuma jalbaaba mulqannaani. Nu baasimee rakkoo biyya lamaani. Jabeeffadhu amantaa keeti, ansii himee filannaan keeti, simaaf yaadee dhiifama mufannaani. Nu baasimee rakkoo biyya lamaani. Yoo balleesse na gorfadhaame, Rabbii keennas naa kadhadhaame, akkuma naa tolu aaqibaani. Nu baasimee rakkoo biyya lamaani. Nagaatti buusi nabiyyii rahmataati, akkasumas aalif sahaabaasaati. Nu galchimee jannatas walumaani. Nu baasimee rakkoo biyya lamaani. Yaa Rabbanaa, galanni keeti. Nu laaffiftee karaa kan keeti, nun jallifnee jara Ahbaashaa kanaani. Nu baasimee rakkoo biyya lamaani. Yaa Rabbanaa, si qofa dandayaani. Si kadhannee asmaa kee kanaani, keenna sirraa abdiin muruu garaani. Nu baasimee rakkoo biyya lamaani. Nu baasimee rakkoo biyya lamaani. Jedhaa yaa ilmaan kiyya. Ergaan tiyyatu yoo si geette, nama biraatiif illee dhaami. Rabbii kee sodaadhu. Ilma namaa hundaaf nagaya yaadi. Nagayaaf qabsaa'i. Rabbiin naga ofii nutti gadi haa buusu. Nagaan jiraadha. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.